Xiinxa an bar xiinxaltuu addunyaa ta'uun qaba. Barkamuu waa xiinxala ni beekta. Namni kamatti dubbii yoo hin taane osoo yoo na gaggaafatu na aarsa isin galee. Bakka waan aboo dhiisaame aariitiin jira xiqqishoo Maaliif aarii si aarseera maakiyaa? Xiinxala wayiitiin xiinxalu jira isin galee. Niin xiinxala gis takka takka. Waa'ee keessanii faan hin xiinxala isin galee. Addunyaan tun akkamitti deemtii hin xiinxalaa. Wallaahi waa hedduun xiinxala. Na ajaa'iba wallaahi waan takka takka namni yaaddanii akka waan ati isin biyya biyyaa waa balleessitanii baatan tokko gaafa isin laale isin hin aarsu. Maakisha, salaam alaikum. Akka waan isin waa hattanii baatanii tokkotti wallaahi laaziim. Waalaikum salaam warahmatullahi guys, mee dhiisaa, isin dhiisaa, mee isin hin galu. Way good, akkam jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami maaki, har'a kaasee harkadhe yeroo hedduu nan seensistu. Mee dhage, ati inumaatu bar hoggaa namni nama keeni bareedaa deema, bareedaa deemu jirtaa bar, akkam? Hee? Ati du'aayii haadha abbaa keetii qabdaa. Abbaan fadheeyu sin gahu, bareedduu teenya, boonsituu teenya, jabduu teenya, Harargee ta maqaa itti goote sihi, arrallee barullee bak si jaalanna nuti. Hedduu Kanarraa naa immoo galatoomi. deebi'ee ani siif ibsisha akka maleen isin jaaladha, maaliifi ani jaarsi kiyya warra biyya ibsishaati. Hogguu dhalaan teenya deemtee anis warra Hararii Harargeedha. Gizee deemtee akkana walitti dhufan das na ja'a. Nama hundaanii wal morma amma asitti hoggaanii fi haasoynu. Ibsishaa fi maakii wal fuudha innee wal mormina. Garuu ni fuudha, yoo inni isii hin fuune ani biyyaan jiru tana himuuf godhaan jaan. Saniifuu isin lachuutu kaayyoo teessaniin deema, jabaadha. Ati duraanuu jabduu, bareedduu, qanxuu, naamusee abbaan fedhe siin boona. Wanni warri immoo si jala deemee akkana akkana maal jedhu warra hinaafe, warra bakka kee kana ga'uu dadhabe. Kanaafuu jabaadhu, ta ija takkaan nama laaltu ati Harargee kun kanaa kuni kanaa hin qabdu. Akkasi namni biyya takkatti dhalate nama biraa dhiisi, ani amma islaamummaatti hin amana. Oromummaan ni amana. Garuu kun eessaa dhufee, kun achii dhufee kana hin jiru amma sallaaluun. Saniifuu akkasii kanaaf ati warra tokko seennee isiniin jaaladhaa, rabbiin guyyaa keessaniin nu haa ga'u. Innaa tapha keetiis inshaallah niin dhufa. Akkasii jabaadhu, nan irraanfadhu. Salaamu Mucaan alaikum. kiyya gizee Follow gizee si bunii baadha. deebiseetiin jira. Ayyee Follow naa si deebisi makiyye. Yeroo hedduullee si qunnamuun barbaada ture. Akkasii naa jiraadhu ambassa. Takkanaa tana osoo jirtu ka dubbatu mataa dhoyinaa yaa abshiir bareedduu teenya intala Harargee. Ta dubbattu fi ka dubbatu hundi Oromoodha. Wanni mataa wal dho'inuuf takka illee hin jiru. Assalaamu alaikum. Lakki, ka isii maqaa kaasu ni ariina. Hay akkana Namni naan maqaa kaasu jo'een. hin jiru teenya, namni maqaa kaasu hin jiru. Ni dhabamsiifnaa dayyuus olii It's gad all, deemee. all, we all Oromo ittuma himuu qabna, wal ajjeesuu hin qabnu. We know Of Amara. course, yeah. That's why I'm, yeah. Yeah. Benziila waliin naqxanii wal oowwisuun hin jiru. Just make sure positive gizee hunda haasawa. It doesn't really matter where you are, who you are. Abba fedhe ta'e bakka fedhe jiraadhu, Samira Gakko, Samira Alfo. It doesn't really matter. In the day we all Oromo, Mark is our sister. Simple as that. That's Wanni asii right. gadi dhiyaatanii tana fayyadamtanii gandaa fi gosaan duraanuu waan haqqisaa wal keessaa qabdan ni fayyadamtan baza bazaan hin jirtu. So Hin Mark jiru, hin jiru. she already recognize it. Geema si taphatti, yes, dhibbaa dhibba taphatti faayaa jiru obboleettii teenya. Yes, obboleettii teenya dhibbaa dhibba taphatti taphachiisuma. Tana jala yaa'anii ka duraan Harargee wushaa fi beelee Harargee warri duraan wal arrabsuu baree kanatti hidhaamtanii wal arrabsuun Hin jiru, dhaabbachuu hin qaba. jiru. Hin jiru, hin jiru. Lakki. Lama lama gowwaa Harargee dila kaasii lafaa ka'ee fucking Mahammadu Mazraatiif jinnii wali qabee jechiituma aluma xiqqishoo jee waan akkanaa dhiisaa dalaga dachaa jeen. You know He's been that nama itti addunyaan zooree dalaga. waan kana godhaa bara jechuun namni sammuun fayyaa qabdu waan akkanaa kana ni godha jee yaadu. I Yeah, we like actually agree with you. Yeah. Like we just watching this beelada people, you know what I mean? We just watching intala guta kanii arrabsan, guta kanii faarsan, guta tana arrabsan, beerri kaajibtii fi suudii jiru haa mataan garagalee gowwaaleen takka takkaa fi warri diyaasporaa keessa jiru shaan barcaa malee humaan beekne. Lafaa kaanii lafaa kaanii maakii fakkaatanii, oh maare taate, oh faaya jiru akka maakii sokkee goote, man, Maki That's she been not here for a long right. time. That's a long time. Yeah. That's all sister. They're all from Hararge. We cannot divide them. Simple as that. Dhumte kanuma. As jala teessee maakii akkana ta'e duraanuu haqqisaa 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 jala deemtu akkanuma namni haqqisaan irra hedduun keenya akkanuma amala keenya amala uummata keenya kana. So we have to respect each other. Simple as that. Maakii obboleettii teenya, yes, obboleettii teenya. Mucoo kaanis obboleettii keenya, dhibbaa dhibbatti obboleettii keenya. Isaan lachuu taphachiisuu dandeenya, hin taphachiisna. Dhumte kanuma. Wanni asii wal fakkeessanii taan ta duraan gosarraa aara qabdu dulloonni fakkiin nama heerumu dhabee fincaan isaanii addaate hunda asirra taa'anii baza baza haasa'u. Just they need to respect themselves. Simple. Kabajuu qaban. Thank you so Karaa much. gabaabaa. You know what I Thank mean? you. Yeah. Generation xixiqqaa dulloonni hundi heerumuu qaba. Generation xiqqaa lafarraa ka'e hundi mataan dawwa kana like we are new generation. Namni qeerroo fi qarreen haree lafaa kaate waa godhuu qabani. Ta'anii waan dabartee dibbee tumaa oolu faayidaa hin qabu. Nama keenya walitti kaasu dhiirti keenya amma tokko reefuun tana mana banatee mucoo arrabstaan arrabsu jira. Like, how dare it is. Ummaa isaa, I'm sure, biyya arabaa keessa jira. I'm sure firri isaa kophee malee lafa deemu jira. I'm sure abbaa isaa yookaan adeerri isaa kophee malee lafa deemu jira jechuudha. Kan inni nama arrabsus taa'ee. Ama guarantee ummaan isaa bakka inni dhala bakka inni itti dhiise sanii ichi hin deemne. Ama guarantee, 110% sure. Ummaan isaa achi hin deemne. Inni akka nama jabaatti asirra taa'ee dhalaa xiqqoo tana gaggaragalchee inni arrabsaa jira. That's fucked up. That's fucked up. Namni keenya kana keessa jira. Amaaree akkamitti nun qeeyne? Amaaree akkamitti galaan nun jenna? Of course tana laalee uummanni nun tuffata. Adeeree xiqqishoo saniitu uummata kana laalee kan uummata gowwaa nun jira. Of course. Seriously? Seriously? Yeah. Yeroo teknooloojiin akkana guddatee addunyaan barattee namni moobaayila tolchee nu harka kaa'u jiru, still namni keenya moobaayila san fuudhee wal arrabsa. Daataa wal kadhatee wal arrabsa namni keenya. Daataa wal kadhatee wal arrabsa. That's for like Kana actually ka Oromoo tokko actually ta'uu fucked up. dhorke wallahi, you are right. Laaluu ture, laaluu ture, dhalaa takka takkaas maakii fakkaatanii wayi maakii barga tekstii barreessuu hin beektu, bar tekstii barreessuu hin beektu, bar daaba namni bitateettee biyyaa baate beeka. Daaba namni bitateetteeti fira keenya daaba bitattee biyyaa baate. So just respect, waan akkasiin yaadin, mataa kee xiqqaa qabaattee nama sirra wayyaa dhageeffatu. Maakii, galatoon fiduu keetiif thank you so much. Ankati bu'aa bakka yaada kiyya qolmaan dabarfachuu barbaada, so yoo rakkoon jiraate asuma jala hojii jira. Yeah, Oromti Geemana geem. Even even ta America jiru bar, he's not perfect. Namni maakii tokko, he's not okay. You know? No, okay. I don't. It's not okay. No, no one agree with Maki. Like, Maki fakkeenya long time beeknaan social media kana gubbaarra ni agarra, ni dubbatti. Is a young karaa gabaabatti bichooti qooda waan hedduu gooti, sagalee namaa taate, yes, taate. Bakka Oromoo itti haajamte deemtee haajaa baasti, yes, haajaa baasti. Yoo isin haajaa baasuu diddeef bakka private dhiisii, that's simple as that. Dhumte wanni kanarratti salamee fi sali jaanii akka gowwaa fakkeen nama uskuulan dhaqinitti harka wal dhawaa oolanii hin jirtu. Deemi warra keessan gargaari yookaan nama biraa gargaari, bakka gargaarsaa ta'e namni gargaarsa dhufee gargaare, no? Like, rakkoodhaa miti. It's no problem. So hanqayoom namni nu kofalchiisaadha. Nuti argina uumma keenya kana dadhabne, uummatni biyya biraa naguma qaban. Uummatuma keenya kana fakkiin harka dhawaa jaan, harka dhawan achi deemaa jaan, nama arrabsan, dhalaa arrabsan, dhiirti akka dhiiraatti yaaddu. Like, I don't understand, man. Generation uma keessa jirru. I think keenyuma kana qofa akkana moo dhiyoo dhaloonni kutes akkasuma ture. It's fucked up. Kabiraanuma jira, like ala wal hin baasan. Yeah. Jaarsaa jaartii yoo wal jibbitees bara asirra fidanii keenya karaa argee kun jaarsaa jaartii wal jibbitees A'uudhu asirra fidan. billahi. Yeah. Oh my goodness. Why social media irra dhufuun ta'an, if something is not the social media, bring it into social media kana fidanii asirraa akkana ta'an. Mee rakkoo kana akkam goona? Durataa keenya dura teessoo fillee jalan deemanii deemanii itti garagalanii dubbii wajji godhanii. What can we do? They jealousy always. Yeah. So akkasiiti maakii teenya, ati itti fufii waan takka takka. Social media irraa maal gizee jirtu namni ni qeeqama, yes, dhibbaa dhibbatti ni qeeqama, namni waan adda addaa ni jedhama ni jedhama. Because amma fakkeenya Jawaaru laalu, Jawaar laalu, amma generation keenya keessatti Jawaari tokko tokko nu godhe. Ka Oromoo takkaa nuti tokko hin ta'in amata meeqa Finfinnee kanaa takkaa fi alaabaan hin dhufin, Jawaari is one of the, like, powerful man politikaa keenya keessatti ka united nu godhe, akka qeerroo fi qarree seenuma qabsoo Oromoo keessattuu namni united nu godhe, Oromoo tokko godhee baadhee olitti fide isa. Inni nu qeeqamu jira, inni nu Oromoo ta'anii yuunivarsiitii irraa akka ari'amu waraqaa katabaniif Oromoo nama dura. Oromoon Ameerikaa jechuun guddoon Oromoo. So namni social media irra jiru xiqqaatus guddatus, waan guddaa dalagus waan xiqqaa dalagus ni qeeqama, yes, ni qeeqan, wallaalaa si qeeqa, beekaa si qeeqa. So waan adda addaa jira social media, ati take it easy, laaffisi ilaalli, fuuldura itti fufi. So namni nama haasawaa waan godhamuu qabus nama godhama. Ammoo warra geemaatti yoo dhuftanillee namni hodhaluu hin qabu, namni kaanis si fakkaatee nama kaanitti bu'uu hin qabu. Geema fa'aa jiruutis yoo waliin taayimii walii gootanii tuma akkuma ati jettu sun respect jedhaadha. Keetis ta'e keessitis ta'e sun dhume kanuma dubbii nurraa qabbaneessaadha. Fayyaa deema, carraa nu kan nu keessaniif. Thank you so much. Namni biraas jiraachita kan appreciate, galatoomii. Just ignore godhi maakishaatii anillee fixadhee akkasii kabira haasa'u anillee sirraa. Ibsaan si haa qaxaqqaxu feetaan. Hindi namni biraa rakkoo hin jiru waliin qaxaqqaxus. Dhageettan shamarri kan akkanuma beeynee dhiisnaan maanan qaxaqqaxinii jetti. Ah yoo qixaaxa tokkocha kaseeraa si qaxxaye makuus. Guys, ililli maa kanitan? Ililli maa kanitan? Gilaafi ganamaan kayan maal godhuudhaaf jarri? Guys, geemaa bar maaltu na aarsan? Dee an faaraa miti bar maal taatan sa? Warri koomentiidha. Aara gilaabii fayyadamaadha. Akka inni bar. Gilaabiin keessan hin bada. Ililli afur naa kana namni afur. Namattan dhabe. Ilillee afur mee? Ililli afur faa. Ililli ililli namni afur. Thank you bantan. Guys go wal gargaara amma wal gargaaraa hin sodaatinaa. Yalla yalla family. Nama tokko qofa. Ishaashee thank you obsa abdii. Guys trippiliin amma meeshaa. Guys wal gargaara. Haa qaxxa'u mee amma cakkareera goree fidhiiseeni. Bakka guys guys yalla hin sodaatinaa deema. Family hin qabu deema. Faamiliin qabu naannoo turre bida baddaamte. Guys hin sodaatinaa. Amma faamiliin qabu. Guys waan xiqqaa takka qurxummii takka darbaa waan guddaa darbuuf yaalinaati. Guys waan guddaan darbina asinillee asii. Suuta deemuun suuta deemna waan ta'eef waanuma xiqqaa darbaa guys hin dararamina. Gadi bachuudha guys asii. Kumni takka baqi. Sadi waan ta'eef. Wayi makuus. Guys maaliif namoota sine qoy. Ayi erga dabiliin dhumate booda moo Oromiyaa. 3000 guutaa ayi ergaa siin geessan 3000 guutaa. Akka maakushoo mataa dhahee akkana godhee duubatti. Hin bareedu. Wallahi. Wal akkana godhe amma hoo akka tokko jirtu. Amma akkam jiru? Akkana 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 godhe. Maal ta'e amma? Hin bareedu akkana akkana godhe gaa nama dhagaye. Durattas moo? Akkana godhi ibsaa. Asiin fuula duraan. Guys 3000 guutaa 3000 guutaa family hin jiru. Fixatanii deemanii jiranii 3000 guutaa. Guys 3000 guutaa. Yalla. Yalla family. Naamani family ta'e waan mana keessa waan qaban hundan gurgursiisaanii. Guys 3000 guutaa family hin qabu. 3000 3000 waan guddaan kan hin fedhu. Dhugaa rabbi leencas hin fedhu waan takka hin barbaadu. Bareedduu tiyya thank you. Wayita jiru maa hanqinni naaree wayita namni awwala wayita namni jiru maa kushin goon. Andee bar wayita namni jiru ani beektaa nama miidhuu hin fedhu. So Sanuma ammallee reera. ani nama miidhuu hin fedhu baay'ee. Keessallee sanuma yaadan makuush. Ibsaa amanii fudhatanii deemanii maa fudhachuu diddaati. Tura tana. Gannan tar tura qoon. Andee yoo akkas hin taane maaliif push hin goone duba? Siif dhiisa nama. Xiqqoo shaa jedhee haasa'e. Maal jechuun xiqqoo shaajee haasa'e jechuun. Godhanii calliste jedhee. Andee tapha geemidhaan duba callisuun irra jiraata ree dubbachuun maal godha ree marramaan jira waan ta'eef. Maa sii bane ree amma. Amma maa sii bane ree. An baay'izawwee callisee hin beeku gizuma hundaa'uu hin haasawa just miira keessa jirta waan ta'eef miira namaa balleessuu natti hin tolu ammas ni beektaa amala kiyyatti በጣም የሰው ስሜት ማስጨረስ ፈልጋለሁ። ስሜት nama ficcisiisuun jaalladha saniif. Ficcisiisuu jaalladhaa? Yaa saniif callisa. Saniif horsiisatanii maal gargareefi? Eeha. Hayi nuti faamiliin teenya bar hindee. Fixachiistee Jechuun jaaladhu. Okay, amma dabbii kiyya ibsa. Maal? Ala gabbaatee maal gisee 20 iyyita. Alli qorra hin bahu siin jedheera. Adabbiidha. Lammaffaan maali? Lammaffaan wallee bantee walliste dhaabbattee. Ishi. Sadaffaan hoo? Sadaffaan achi gubbarratti ol baatee gizee 20 maakishaa queen jetta. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Amma rabbi sodaadha. Eessa bayame? Beekan wayirra ba'i. Awwal awwaa gubbaa.